We are Falcani, injiru kan jiru huursaa namaa, sochii namaa, sochii ogeessotaa, sochii warra baratan fakkaatanii, sochii warra dubbii bareechanii dubbatan fakkaatanii, sochii sooressotaa,
sochii warra hawaasa keessatti aangoo olaanaa qabaniitu biyya lafaa kanarratti har'a baay'ee mul'achaa jira. Waldaa kiristaanaa keessatti illee malee sochiin hafuura qulqulluu dhaloota keessatti akka inni dhaabbatee jiru hundi keessan beektu. Otoo hafuurri qulqulluun socho'aa jiraate, otoo hafuurri qulqulluun hojjechaa jiraate, waldaan kiristaanaa maqaa gaarii hin dhabdu ture. Waldaan kiristaanaa ulfina kaleessaa sana har'as qabaatti ture. Akkuma bara Phexros fa'aa sobdoonni Anaaniyaasii fi Safiiraan fa'aa gadi ba'anii yeroo hafuura qulqulluu sobanitti lafa dhahanii du'anitti namoonni hafuura qulqulluu soban har'as otoo sochiin akkasii jiraate deddeebii akkasii hin godhatan ture. Yaa obboloota koo har'as taanaan boru kiristaanni hafuura qulqulluu malee homaayyuu hin qabu. Inni qabsiisa keenyadha. Inni waan nuyi Waaqayyoorraa fudhannedha. Inni waan Kiristoos nuuf kennedha. Qabeenyi guddaan lafa kanaaf kenname. Eebbi guddaan lafa kanatti gadhiifame. Beekumsi guddaan lafa kanatti gadhiifame. Yaada Waaqayyoo nu hubachiisuuf, jireenya bara baraa nu barsiisuuf, ulfina dhufuuf jiru nu barsiisuuf, waa'ee Kiristoos nu keessatti jabeessee dhaabuuf kan nuuf kenname hafuura qulqulluu qofaadha. Hafuura qulqulluu qofaadha. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jireenyi keessan hafuura kanaan haa golgamu. Isin keessa haa socho'u. Hafuura qulqulluu kan irraanfattan, hafuura qulqulluu kan dhiiftan, lafeen keessan humna godhatee sosocho'aa jalqabu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuura kana argadhaa. Lafa jirtanitti hafuura kanaan tuqamaa. Egaa koorsii hafuura qulqulluu yeroo barannu piraaktikaalii baranna. Maaliif hafuura qulqulluun sosocho'uu qaba? Jireenya keessanitti irratti arguu akkasiin qabdanitti piraaktikaalii baranna waan ta'eef mee jalqabaa irraa hafuura qulqulluun maalidha? Hafuura qulqulluun akkuma beekamu jechoota lamarraati kan inni dhufe hafuuraa fi qulqulluudha. Hafuura kana maal jedhu macaafni qulqulluun waa'ee hafuura kanaa maal jedha isa jedhuu fi akkaataa barreeffama macaafa qulqulluutti jechi kun afaan Hibruuf afaan Giriikiitiin ibsameera. Irra caalaa afaanota kana lamaaniin macaafni qulqulluun akka barreeffame yeroo baay'ee ilaalleerra. Afaan Aramaayikii illee jira. Haa ta'u malee irra caalaa kakuu moofaan afaan warra Ibrootaatiinidha kan inni barreeffame. Kakuu haaraan Giriikiitiinidha kan inni barreeffame. Maaliifi Giriik yeroo sana bara Yesuus Kiristoos fa'aa qaroomni naannoo Meesoopotaamiyaatti jalqabee fi Giriik keessatti jalqabe ogummaa barreeffama isaanii aadaa isaanii ol kaaseera waan ta'eef afaan Giriikiitiin akka inni barraa'u kan ta'e sirna barreeffama qindaa'aa kan qabu bara sana warra Giriikiidha yookiin immoo warra Helen warra jedhamanidha waan ta'eef kanaaf afaan kanaan barreeffame jechuudha. Afaan Ibrootaatiin hafuura jechuun ruwaak jechuudha. Hafuura jechuun warri Ibroota afaan isaaniitiin raak yookiin immoo raak jedhu. Afaan Giriikiin immoo niyuma yookiin niyo jedhama. Hafuurri kuni niyuma yookiin immoo niyo jedhama. Neomaatooloojii yeroo jennu saayinsii yookiin immoo loojii yookiin immoo loogosii inni jedhu kuni qo'achuudha. Saayinsii hafuuraa kana kan qoratu jechuudha. Neomaatooloojii akkuma baayoloojii faa jennu amma baayoloojii jechuun baayoo jechuun laayif jechuudha. Loojii jechuun steedii jechuudha miti loogos jechuun yookiin immoo baayoloojii jechuun saayinsii waa'ee lubbuu qoratu jechuudha miti. Neomaatooloojii jechuun immoo akkasuma waa'ee hafuuraa kan qoratu jechuudha. Koorsiin kun waa'ee hafuuraati kan inni qoratu. Egaa hafuura jechuun kun immoo afaan warra Giriikiin raakiidha kan inni jedhamu. Afaan warra Ibrootiin raakiidha kan inni jedhamu. Afaan warra Giriikiitiin immoo niyumaadha jedhama jechuudha. Raak jechuun kun maal jechuudha? Qilleensa guddaa, bubbee, hargansuu jechuudha. Biriizii jechuudha. Niyumaa jechuunis afaanuma Giriikiif afaanuma Ibrootiin ta'e malee innis qilleensa hargansuu yookaan immoo hafuura jechuudha. Qilleensa jechuudha. Hafuura jechuun kana jechuudha. Qulqulluu jechuun immoo akkuma isin beektanii qulqulluu jechuun kan mudaa hin qabne waan hin xuroofne jechuudha. Seenaa macaafa qulqulluutiinis jechi kun afaan lamaan ibsame.
kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis ibsamee waan jiruuf qulqulluu jechuun afaan Ibrootiin qaadesh jechuudha. Qaadesh yookiin immoo qaadesh. Isin dachaa qaadesh barniyaa beektu. Qaadesh jechuun qulqulluu jechuudha. Yookiin immoo qiddus isa jedhani asiitii fakkeenyaaf afaanonni Amaariffaa baay'een isaanii afaan warra Ibrootaa irraa akka inni fudhatame beektu. Qiddus isa jennu qulqulluun qiddusiidha. Miniiree kan inni jedhamu qulqulluu jechuun afaan warra Ibrootaatiin qaadesh yookiin immoo qaadesh qiddus akka jechuuti jechuudha. Afaan warra Giriikiitiin immoo hagiyoos qulqulluu jechuun afaan warra Ibrootatiin qaadesh jechuudha. Afaan warra Giriikiin immoo hagiyoos jechuudha. Egaa jechi qulqulluu jedhu kun ibsa maqaatii hafuura Waaqayyoo ibsuufidha. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Qulqulluun kun hafuura kana ibsuufidha kan inni itti fayyadamu jechuudha. Walumaa galatti egaa macaafa qulqulluu kakuu moofaa keessatti hafuura qulqulluu kan jedhu bakka sadiitti qofaa ibsame. Hafuura qulqulluu kan jedhu bakka sadiitti qofaadha kan inni ibsame. Hafuura kan jedhuuf qulqulluu kan jedhu iddoo garaagaraatti ibsameera. Hafuura Waaqayyoo, hafuurri koo kan jedhu kan Waaqayyoon ibsu, hafuura isaaf isa kan ibsu iddoo baay'eetti barreeffameera. Garuu hafuura qulqulluu kan jedhu iddoo sadiitti qofaadha kan inni ibsame. Innis faarfannaa 51:11, Isaayaas 63:10, ammas Isaayaas 63 irratti iddoo kana sadanitti ibsameera jechuudha. Irranis ni deebi'a. Iddootti kakuu moofaa keessatti sadii qofaa hafuura qulqulluun ibsameera. Innis faarfannaa 51:11, Isaayaas 63:10, ammas Isaayaas 63:11. Kanneen sadan keessatti hafuurri qulqulluun ibsameera. Kakuu moofaa keessatti immoo iddootti hafuurri qulqulluun ibsame kakuu moofaa keessatti egaa iddootti hafuurri qulqulluun ibsame iddoo kana sadan keessatti qofaadha. Haa ta'uyyuu malee macaafa qulqulluu keenya keessa kakuu haaraa keessatti immoo bal'inaan qulqulluu kan jedhu ibsameera. Maaliifi hafuura qulqulluu jalqabni hundeeffamni waldaa kiristaanaa jalqaba guutamanii ija jabaatanii sokkuun abdii Kiristoos isaaniif kennee isaanirraa adda ba'e iddoo isaan itti fudhatan, iddootti waldaan kiristaanaa hundoofte, iddootti amantoonni humna godhatan, iddootti abdiin amantoonni qaban dhugaa ta'uusaa, Kiristoos du'ee ka'ee waaqarra deemee mirga abbaa ga'uusaa, achi ga'uusaa maaliin delivered yookiin immoo waan tokko amma tekstii tokko yookiin waan tokko yoo namaaf ergitanii deliveriin jira. Amma fakkeenyaaf namoonni tokko manuma ta'anii waan baay'ee ajajatu, piizaa, bargarii yoo barbaadan deliveriin isaanii godhamee mana gahaa fi waan barbaadan miti. Kiristoos waaqarra gahee abbaa bira gahee ulfinaan gahuusaa maaliin baranii beektu? Gaheera Phexros isaanii galeera jedhee bilbile miti Yesuus Kiristoos. Yohaannis galeera, mana abbaa koo gaheera, karaatti urjii keessatti homtuu nan qabanne ani achi gaheera jedhee bilbile miti obboloota ko. Bilbilli guddaan Kiristoos ulfinaan gahuusaa, gilooriirraa gara gilooriitti darbuusaa, mirga abbaa taa'uusaa mirkaneessituun qabsiiftuun nuyi qabnu kiristaanonni booru akka inni gara biyya sanaatti nu fudhatu, booru akka nuyi duraa kaanu kan nu taasise maalidha? Hamma hafuura qulqulluun dhufutti, hamma hafuura qulqulluu isin ergutti mandara kana keessaa, Yerusaalem keessaa hin bayinaa jedhee itti himeera.